warri akkuma koo akka ijoollee buragaasaa miiraan dhufee gaafa miirri isaanii tuqame deebiin miira sana keessaanii baanaa jechuudha. Because maaliif miiraan dhufne waan ta'eef hin dubbisne isuma dhugaan jedhaan dhugaa dubbadha. Maaliif dubbisnee dhufne tun taane miiraan dhufne waan ta'eef miiraan namni dhufe ammoo miirumaan deebi'eetu kan inni gufatu jechuudha. Wajji beeku abdanni. Gaafa na fakkeenyaaf amma Hallin. Amuun shaadaa qabatee parsentiin 50 warri lafarraatiif warri miidiyaarraa mucaan kun dhugaadhaan shahaadaa hin qabannee jedhan. Ittuma deeme. Ani ammoo didee lafarrattis wallahi miidiyaa irratti ustaaz Farhaanii fi ustaaz Awwaliin kallattiidhaan waa meeqa jedheen sababa isaa. Sababa isaa. Haga macarrasha aakhira osoo isaaf wareegama qaalii kaffalu osoo nama meeqa wal dhabe garee shahaadaatiin wal dhabu oofee salphina guddaa keessatti na dhiisee dhaqee kafare. Kophaa kiyya itti hafee anaa fi obboleettiin tiyya lulu'aan kophaa keenya itti hafne namni kun ashhadu allaa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah jechaa jira. Osoo inni akkas lallabu akkamitti obboleessi keenya dhugaadhaan hin amanne jennee ofirraa dhiibna waan jedhuun nama meeqa akka wal dhabe nama meeqaan akka wal dhabe anaa beeka. Mucaa kana yoonii fi amantaallee gargar ta'e oromummaa olii qabna namummaa olii qabna guyyaa tokkollee ta'u wajjin nyaannee hojii dhugnee jirra. Amantaa barbaade keessa yoo ta'e hiriyya amma fakkeenyaaf nama obsa abdisaa yoo beektan hin beeku waggaa 10 waliin qabsaa turre. Guyyaa walii bilbilla muslima miti. Ani ijoollee hiriyoonni kiyya baay'een amma dhiyeenya kana warri abaazar kunfaa na fudhate malee duraan sababa qabsootiin ijoollee amantaa adda addaa waaqeffataa pheenxee kiristaan ortodoksii maali lakkoofsan qabanii Baqqalaa Garbaa fa'aa hojii bar muslima miti bar gaafa Jawaarin fa'aa hojiin qabsaa turre eegdonni Jawaar bar nama lama sadii malee ijoollee kiristaanaa hundi isaanii namni amantaa barbaade keessa jiraatee akka barbaadetti waliin deemuu hin danda'a deemaallee turreedha garuu akka waan namni muslima ta'uun kiristaana ta'uun akka bineensaatti wallaalanii wayitti amoon gadi dhaabbachuuti pheenxee ta'e amma yoo nama nagaa ta'e maaltu nu galchinu rakkoon tokkollee hin jiru kiristaana yoo ta'e muslima yoo ta'e muslimallee yoo ta'e ufiif kiristaanallee yoo ta'e ufiif wanni si'a 55 muudii walii qabataniif ammoo maali eesh faayidaa maa muudii walii qabanna yoo pheenxee ta'e taa'e maa rakkoo maal qaba maa yoo muslima ta'e taa'e rakkoo maal qaba wanni na aarse tokkoffaa na salphise lammaffaa ammoo torbaaniin amantaa jijjiirata al takka pheenxee ta'a al takka muslima ta'a al takka pheenxee maaliif wajjin biriin kun maaliif barbaachise kanatu na aarse maaltu godhe jennaan sitti mujjira amoo. Hundi keessanii of kabza aayidar of galatoomii jechuun ani waan hamaa sitti dubbadheen beeku kana sati dhiifama naa gaafa tulaan jetteef naa galuu dideennaani waan hamaa siin jedhee sin beeku hin jedhullee yaa dhugaa keetii ati loluwaan yeroo sana baay'ee na waliin arrabsamaa turtan sagalee sirreessa. Sagaleen kun jiru Abazar Amman jira. Okay, yaa dhugaa jechuun ani hin barre duraan maal akka inni natti gaddes waan ani hin barreeffan gaafadhe dhugaa dubbachuuf jalqaba yeroo duraa saniini dhugaa Haayidarii still aga furii kee yeroo Finfinnee turrellee gatii baay'ee na wajjin kaffalaa ture jechuun bakka jira miti namni jechuun Haayidar akka miidiyaarra siin laaltan kana miti dhugaa dubbachuudhaaf nama gaariidha. Durii kaasilli nan hordofaan miidiyaasaa ani jireenya koo keessatti nama hadheessuun jaalladhu waan namni hin qabne sana barra kaa'uun jaalladhu jireenya koo keessatti amma abbaan barbaade yoo na jibben dantaa namaas hin qabu jibba namaarraas hin qabu garuu dhugaa dubbachuudhaaf Haayidariin baay'ee jaalladhan ture jechuun dhuguma yeroo sana gatii natti kaffaleera natti arrabsamaa turanii keessattuu loluun baay'ee waalee lolu harree baay'ee na gaddisiiseera ishee dubartii taatee yeroo sana baay'ee arrabsamaa turte saani balleessaan kiyyaa kanaaf Haayidar yoo natti qabanteera ati ilma Oromooti ilma Oromoo si koomandoodha anillee ilma Oromooti nulachuu ilma Oromoodha waan ta'eef isa sana balleessaan kan kooti isaa siifachi deemuu kiyyallee sunillee dogoggora mataa kiyya egaa ilmi namaa kun immoo haguma muriinsaa bultiidhaan dabalaa deemu yaadi isaallee dabalaa deema kanaaf isa sanii balleessaan kiyya waan ta'eef dhiifama anaaf godhishii akka ani jireenya keessatti ilma namaa kamuu kanatti mufatu hin barbaadu
amantii kamiyyuu dhiifama gaafadheeraan amma yeroo kanattanii yeroon amantii koo kana keessa jiraachaa jiru kanatti amantii man keessa jiraachaa jiru kanayyuu dhiifama gaafadheen ani kanan dhufeetti seenee maaliifi karaa kamiiniyyuu nama akkanatti gadduun barbaadu ani ilmoo dhiiraa ganaa guddachaa jirudha qalbiin nama kamii qalbiin guddaa amantiin kan abbaati no oromummaa walitti qabnaa ilmaan oromooti namni kamiyyuu qalbiin isaa kanatti cabu fedhii kiyya miti kanaaf jedhee nama hunda dhiifama gaafadheera Haayideeratillee na wajjin gatii guddaa kafalaa turte yeroo sanatti waan ta'eef dhugaadha natti qabamtee yoo jiraatte akka dhiifama naaf gootu si gaafadha eenyuyyuu isa namni kamiyyuu namni natti qabamee jiru kamiyyuu Haayideriin ala dhiifama akkanaaf godhu barbaadaan jechuun ani eegan gara amantii koo kanaatti deebi'ee kaasee amantii nama kamiyyuu arrabsaa sin jiru dubbachaa sin jiru waa'ee amantii nama kamiyyuu haasawaa hin jiru nama dhimma amantii kamiyyuu keessaa ba'een jira hojii koo qofaan hojjechaa jira dhimmi koo tekoreetiin koo inni guddaa dhimma kiyya dhimma hojii qofadha kanaaf yoo qalbiin keenatti si gaddee jiraate asumaan dhiifama naa godhi kanuma natti fakkaata miti Haayider kan natti qabamte galatoomul fadhu ani dhiifama si godheen jira Omar kolli hin jiru atillee baga rabbiin nama dhiifama waan balleesse beekee nama dhiifama gaafatu si taasise galatoomul fadhu haala biraa irratti akkaataa biraa adeemsa biraa irratti tanamummaa ta'u oromummaa irratti waan godhu qabnuu fi akkaataa deemuu qabnu irratti akka namummaatti wal cinaa dhaabbannaa nuti wanni as teennee yoo ilmaan daa'imman Filistiin Gazaa keessatti lafarraa fedhan wanti nu dhukkubsuu fi amantaa qofa osoo hin taane namummaadhaaf wanni as teennee yeroo Ameerikaa keessatti nama gurraacha tokko amantaan isaa hin barre gaafa faranjiin lumba gubbaa dhaabbattee osoo inni akanti biliifi osoo inni jedhu morma gubbaa dhaabbatanii gaafa ajjeesa wanni as teennee boonyuuf namummaadhaaf islaamummaa waa hedduu nu barsiiseera islaamummaan namummaa ilma namaatiif miti hagam akka dhala namaatiif miti bineensaafillee yaadan haqa bineensa kana lafarra deemu shari'aan keenya yoo waan nama miidhu ta'e malee bineensa nama miidhu rakkoo namarraan gahu yoo ta'e malee akka hin tuqnee fi akka hin miine nu ajaja saniif seenaa namni hundi beeku tokkoon siif hima obboleessa kiyya nabiin rabbi salawaatu rabbi alayhi wasallam waraanaaf lolaaf osoo deemanii waraana baay'ina 10,000 qabatanii osoo deeman daandii gubbatti saree dhaltee ciiftu agarraanii saree dhaltee ciistu tanaaf jecha waraana 10,000 daandii jijjiirsan kanarraa maal barannaa islaamummaa keessatti namniin amasagnallo ilma namaati mitiyyuu hagamta akka namni muslima hagamta akka amantaan keenya bineensaafillee bakka guddaa qabu nutti agarsiisa nutillee nafsee keenya malee akka amantaa keenyaatti osoo deemne islaawaa baay'ee jijjiirama finneetii yaada alaa kulli haalin hamminyi nama tokko illee hin qabnu fakkeenya nama lola ummata Iraan kana irratti adda dureedhaan deeggara Iraanin deeggara dhibbaan dhibbatti Iraanin waa walii galuu sabaan tokko waan taaneef mitiyyu aqidaadhaan tokko waan taaneef mitiyyu garuu gaafa warroonni humna qabna aangoo qabna jedhan gubbaa dhaabatanii bombiidhaan isaan fixanii isaan cinaa dhaabbadha Israa'eliin amma addunyaa tanaaf dhukkuba guddaa taateefi Israa'eliin amma addunyaa guutuu nagaa fi tasgabbii dhoorkisatun osoo siin boru miidhamteen si cinaa dhaabbadha osoo daa'imma isii akka maletti garantaanetti dhufee qaamni tokko dhufee lafarraa fixee dhumachuu isa hin deeggaru kun namummaadha kanaafuu haala adda addaa keessatti adeemsa adda addaa keessatti wal bira jirra saniifuu atillee galatoomii ulfaadhu amantaa sirra deebi ammas qoradhu olis qabi gadis qabi mirgas laali bitas laali amantaa barbaadde keessaa fudhadhu yoo qajeelummaa argatte jannata yoo karaa jallinna hordoftammoo abidda sawaan goonu qabnu rabbi dhuma keenya khaatimaa teenya hunda rabbi keenya nu haa tolchu nu haa sirreessu nu haa bareechu galatoomii ulfaadhu hodi bulii deebani dagaagi namoonni sagalee kiyya kana gahaartanii arrayyaan hin foloo godhaadha itti dhaamsa dhumaa qabaatti amoo gaafachuu dandeenya Haayider ko galatooma okay Abu Mahir rakkoon qabu okay Haayider ko galatoomii qalbiin kee onatti tabee jiraatu boleessa kiyya qaalee dhiifama sin jedha
waliin nyaannee waliin dhugaa dubbachuudhaa fi nama waliin nyaatanii dhugan tokko yaa gaafa namatti mufatu immoo sirrii miti. Dhugaa dubbachuu fi namni akkuma waliin nyaatee waliin dhugutti akka ilma namaa tokkotti abaazariin illee yeroo 2-3 waliin nyaanne irraa kanaaf yoo natti qabamteedhaatti dhiifama abaazan illee namni kan biraan illee namni natti mufate yoo jiraate dhiifaman isiniin jedha. Dhimma amantaa gidduullee waliif gad deddeebi'u yeroo sanatti qalbiin namaa kun yeroo baay'ee beektaa waan baay'ee nama guuti waan ta'eef waliif gad deddeebi'u. Amma garuu dhugaa dubbachuudhaaf akka eenyuyyuu nan buqqifne nan sochoonetti amantii korra dhaabadheera. Amantii namaallee dhimma hin qabu. Amantii kamii waliin illee waliin jiraachaa waliin nyaachaa waliin dhugaa jirra. Maalarra bar kunoo bishaan dhannee kan waraabbannee dhugnu masgiida keessaati bar. Gaafa nutti dhannee kan nuti fuula dhiqannee dabarru masgiida keessaati bar bishaan qorraadhaan. Kanaafuu itti fayyadamaa hin jibbinu. Nama kamiyyuu nama jibbinu hin qabnu amantii kamii hin jibbinu. Isaallee biyya kana keessatti nu kabajaniiti bar kan isaan bakkatti amantii keenya waaqeffannu nuuf kennan. Kanaafuu nama kamirraa jibban qabnu kun dogoggora namummaati malee kaleessa akka itti hubanne akka itti xiinxallee akka itti fudhanne sanaaf akka itti kaleessa nu fudhachiisan sanatu xiqqoo sammuu keenya nu gurtaacheesse malee namni kamiyyuu biyya lafaa kanarratti amantii walii isaa kabaje durii kaasee amma ammaatti waliin jiraachaa jira jechuudha. Kanaafuu ana amantii kootiin isin amantii keessaniin wal kabanyee waliin jiraannaa ani karaa koo kana booda waa karaa amantiidhaan namni karaa kamiiniyyuu amantiidhaan yoo natti dhufe dhugaadha karaa amantii nama tokko yoo keessumaa amma mana kootti waa'ee wal falmii amantii nam tokko guyyaa tokko mana kootti kaasee hin beeku yookaan cufeen ba'a yookaan nan dhiisa manuma isaayyuu banaan jiru walumaa galattanii kanaaf galatoomaan isiniin jedha abaazar koo isinillee galatooma ulfaadhaa dhugaa wanni itti qabamtee jiraatta yoo asumaan dhiifama sin gaafadheera. Gaafii sirraa qaba jedhamu aboomaa gaafii sirraa qabadha. Gidduudhaan ammoo Arrayyaan follow godha yoo Arrayyaan follow gootan badhaasa guddaa fi badhaasa furdaatu abaazariif qophaa'ee jira waan ta'eef namoonni argachuu namaatti gammadanii fi mirqaantan nashaatanii hundumti keessanii Arrayyaan kana wanni Arrayyaan kana wanni amma Arrayyaan follow godha siin jennuu fi Arrayyaaniif waa gootaniif miti. Arrayyaan kanatu gaafa Ramadaana paakeejilee adda addaa akka Amazon akka Alibaabaatti wantoota online market irratti hojjetamu fi gurguramu kana afaan Oromooti yoo ta'e xiqqoo ammoo dhugaadha mi'aawulleedha dirqiidhaan isinitti haa mi'aawu waan silaa isin barbaadanii fi waan isin bittanii bakka jirtan teessanii onlineedhaan kaffaltanii abbaa keessan haadha keessan biraan akkasuma hiriyoota keessan biraan jaalallee keessan haadha manaa keessan haadha keessan nama barbaadaniif waan akka isin gootaniif gabaa ammayyaa afaan Oromootiin nama Oromootiin yeroo barbaadanitti sa'a 24 akka isin fayyadamtaniif aappii adda addaa gad buufattanii aappii maqaa Arrayyaan isin dalagame jira kan dhiyeenyatti eebbisuudhaaf deemnu aappii gad buufattanii waan barbaadan akka nama mana teessanii supermarketii seentan takkaa'u gabaa markaatoo seentan jechuudha. Eessa keessan aappii Arrayyaan keessan gaafa sanammoo waan barbaadan gatii walii galtanii kaffaltanii gara barbaadaniif walii gadi meeshaa keessan erguun isinii danda'anii Arrayyaan kun dhaabbata follow muraasa irratti ustaaz ibsaa sanii fi challenge kennee ji'a tokko keessa osoo hin guutin isin follow 500 galchitaniidha. Dhaabbata namoota daa'iiwwan islaamaa ustaazawwan cinaa dhaabbachuu jiru waan ta'eef hundumti keessanuu Arrayyaaniin follow godhame al takka namni 1,500 kun mee 353 asirra jiru hundayyuu follow godha. Arrayyaan immoo akkuma isin beektan taarii keessanii ifaajee keessanii Arrayyaaniin follow godha qaqqaba Arrayyaaniin follow godha amu gaafii sii qaba jedha Abu Maayir amo Arrayyaaniin warra asirra jiru kana hundayyuu follow godha. Abu Ililli qabate, Heidaroo qabate, Hamza qabate, Reedi qabate, Abu Maayir hundayyuu keessatti immoo ni qaqqabdanii follow godhan Arrayyaan suuqii keessanii dhaabbata keessanii dhaabbata afaan keessanii. Galatooma eega waan Arrayyaan kaastan xiqqishuu si keessi isinii bahuu jiddumaan maaliifi waa keessa fidaa sagantaa nama irra jirtan sagantaa mootii dhugaadha. Akka boqonnaatti fudhannee amoon agarsiis boqonnaa fudhatu waa'ee Arrayyaan eegee jidduu kaastanii anillee jidduu keessa isinii baadeema. Waliigallee waan jettan guutaa malee. Isinillee hanga sanatti isinillee waa afaan kaataarta waan ta'eef dhaggeeffatan nageenyi rabbi isin irratti haa jiraatu. Itti aansuun akkuma obboleessi keenya Haydar kaase fi akkuma Abaazar Rifaatillee kaasanii Arrayyaan market wanni jedhu kuni maqaa gabaa onlaayinaa yookiin dijitaalaa kan appilikeeshiniin maqaa isaatiin Arrayyaan market jedhamee hojjetamee jiru kan yeroo dheeraadhaaf ammoo garamaan waan ta'een
waggoota muraasaaf waggoota 8 hanga 9tiif wayitii baatiin ramadaanaa qofatti meeshaalee biyya alaa jiran kanneen akka timiraa fi wantoota ramadaanaaf barbaachisan maatiidhaan akka ispoonsara ta'anii yookiin giddilixaawwan jedhasan ta'anii namootni biyya adda addaa irra ta'anii ergaa isaanii maatii isaanii Oromiyaa keessa jiraniif akka geessan irratti nutti ergaa turanii akkasiin geessaa turredha. Isuma san xiqqoo isii haala isaa fooyyessinee dijitaalessinee gara maanuwaalii ka ta'e san gara dijitaalaatitti jijjiirre. Ammaan hundi keessanuu Arrayyaan kana akka fooloo gootan akkuma itti jirtanitti isin gaafannaa. Itti aansuudhaan eega fooloo gootan appilikeeshinichi kun maali jettanii gaafii isinitti taayoo ta'e piroofaayilii Arrayyaan maarkeetii kana hubattuttan jedhatti liinkiitu jira. Liinkiin sun liinkii pileestoorii Arrayyaan maarkeet kan kallattimaan gara bilbila keessan androidiitti isin geessee androidii pilaatfoormii irra jira. Warri bilbila iPhone'aa qabdan yeroodhaaf iOS irratti gadi lakkifamnee androidii qofa liinkicha kanaan dhayxanii install gootanii bilbila keessan irratti wantoota achi keessa jiran kan yeroof jiran product yookiin meeshaawwan hanga 140ti. Kana qofaa miti Arrayyaan maarkeetti gaa akkuma kana dura beektan baatilee 6-7 dura ustaadii ibsaadhaaf chaalenjii kennine hojiitti waan hin seeniiniif garuu chaalenjiin bakka isin geettan san irraa xiqqishuu sii gadi deebi'e. Gaafsan ulfaadhaa galatoomaa 550 yoo hin geettanii nuti waan hojii ittiin eegaliniif amma naannoo 517tti gadi bu'e kan akka ol deebisan eega rabbiitii abdii odarraa qabna. Amma ammoo pilaatfoormii Arrayyaan maarkeetti jedhu moobaayil appilikeeshinii isaa gadi buufattanii akkamitti akka fayyadamtan san viidiyoo gabaabaadhaan kanama peejii Arrayyaan maarkeetti kanaan isin hubachiisa. Akkamitti saayiniin gootanii seentan yookiin appilikeeshinii akkaawuntii maqaa keessanii akkamitti uumtaniiti miseensa taatan, akkamitti meeshaa order gootan, akkamitti cheekawutii yookiin waan order gootan sanitti akkamitti kaartii yookiin arabiyyaa jennaan miree yoo suuqa seenu namni suuqa bal'aa yoo seenu arabiyyaa qabatee suuqa keessa deemee meeshaa barbaadu san itti guurrateeti wayita bahu kafalee ba'a. Akkamitti kafaltan, akkamitti maatii keessa bira isinii gaha, maatii hanga eessaa deema, akkamitti deema waan jedhu viidiyoo gaggabaabaadhaan wal hubachiifnu. Ammaan akka fooloon gootan mana kana koppiliinkii akka gootanii fi mana amma keessa jirru kanallee viidiyoowwan keenyallee akka riipoosti nu gootan akkasuma yaadota jiru appilikeeshinii kana gabbuufattanii yeroon ammaa yeroo beetaa riiliizii irra jira. Kana jechuun fuul vershinii hin taane yeroo dhihoo dhiifame waan ta'eef wantoota akka hanqinnaatitti rikoomandi namni nu godhu sirreessaa jira. Isinillee gadi buufachuun bilbila kontaakti as jedhuun karaa kallattiin tahee karaa WhatsAppiitiin nu qunnamtanii dogongora appilikeeshinii yookiin ordara sanarratti argitan akkumas by the way Arrayyaan maarkeetti jechuun karaadhuma akkuma Teemuu yookiin Alibaabaa yookiin Amazon yookiin Shein fi gabaawwan dijitaalaa onlaayina biyyoota guddatan keessa jiran kanaati waan ta'eef akkasitti akka hubattan isinin jedha. Egaa galatooma jidduun addaan isin kute amma amoolleen xiqqoo hara galfate na fakkaata abu zarrillee nyaataa turanii amma geessanii kunoo qalbiin as deebi'anii amma yaada gama isin deebi'a. Mana kana immoo fooloo gochuu appilikeeshinii san install godhachuun irraanfatinaa galatooma. Abu Mahir nuti irraa banaa gaafii keessan amoodhaaf dhiyeessaa. Warri as gubbaa jirtan ammoo 600 geessanii Arrayyaan meekuma takkan ga'a ana isin jedhee beek kumaan gahaati kumaan gaha hundi keessan fooloo godha. Abu Mahir gaafii kan keetti fuufi Arrayyaan kuma tokkoon gaha 614 irra jirtan 600. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arrayyaan dhaabbata ummataati. Dhaabbata hawaasa keenya fayyaduu danda'u jedhamee yaadamaa jiru firoomfadhaa hundi keessanuu. Dhaabbata nama dhuunfaati miti. Yeroo ammaa kana roobatu fameedhaan roobu jira riskiin teessan akka roobaatti gubbaa gadi isinii haa roobu hundi keessanuu Arrayyaan fooloo godha. Riskiin keessan samaawaata gadi haa jigu. Abu Mahir kanallee fooloo godha. Nama miskiina nama namantuu hin ooliti arrabaan namantuu kun naman arrabsu viidiyoo namarratti hin dalagu. Abu Mahir illee fooloo godha. Haydariin qofarra viidiyoo dalagee ture. Homaan jenna Haydar. Amo gaafii nan sii qabullee gaafuma salphaadha. Fooloo galcha. Abu Mahir. Amo na dhagaartami.
Oi. Bara walii galteen kenna ko. Nagaan jira bar nagaan jira. Arrayyaan kuma galchitu malee gaafii gaachuun hin ta'u. Ayye. Kuma galcha please. Kuma galcha. Torba gaera. Arrayyaan kuma galu malee gaafiin ammoo Sadi qofatu afaan kuma galcha. yamaa Dafa amo gaafii gaafachuuf dafa. Abu Mahir arrayyaa enu ammoodhaaf gaafii qaba. Gaafichi yoo arrayyaan kuma gale malee dhibba torbaa fudhanii Ndiyaatu. dhibba torbaa fi meeqa digdama location na dhibba torbaa fi Dafa. Kuma tokkongaa dafa. dhibba torbaa fi soddoma dhibba torbaa fi dhibba torbaa fi afurtama Hizbii kiyya harki kiyya haa dhukkubu osoo Fiinan qabu gaafii sirriitti na dhaggeeffadhu. Gaafii matsaafarraa osoo hin taane gaafii jeneraal ta'e atillee nama noormaalii tokko taatee bikee naa deebista. Okay. Namni waan jedhamu tokko jira. Nama walawaayii waan jedhamu tokko jira. Walawaayiin nama duniyaa dalagu keessatti illee jibbama. Nama amantii hordofu keessatti illee jibbama. Walaan hin ta'u. Namni waa dalagullee seeraan kallattii tokkorra qabatee dalaguu qaba. Asiin mana nyaataa dalagee asiin faarmaasii banee walitti waan hunda waan ga'e ittiin qabne hunda yoo hojjete hin kassaraa jechuudha namni sun. Gaafiin ansii qabu gabaabumatti amantii miiraan qabatan moo hubatanii dubbisanii qabatan? Amantii gaafa fudhatan tokko jechuudha. Okay, galatooma. Kanuma gaafiin keessa. Maraa itti haa xumurure. Okay. Wal jalaa xumura. Okay, kanan isinii deebisa. Amantii miiraanii fudhatu moo itti yaadaniitu ilaalanii dubbisanii waan tokko hubataniiti kan qabatan isa jedhaniifi? Tokko lammata waluma jalatti deebista. Lammata namni tokko gaafa amantii gadhiisu muudannoo isa mudateef yookiin rakkoo isa irratti argameef yookiin ammootu waan cinqameef waan rakkateef gaafa duraa itti dhufee fudhatee keessaa yoo bahu rakkatee muudatamee keessaa baha moo maal ta'e keessaa baha? Eega qophooftuudha. Agasiif Arrayyaan follow godhaa, Heydar follow godhaa, Abu Mahir follow godhaa. Ilillii kanallee qaqqabaa follow godhaa. Ame sagaleen kiyyan dhagahamu. Ilillii nama jedhamu kana follow naa godhaa. Hin dhagamaa baazarri sagaleen keessan waan makarafoona maziidhaan lallabdan fakkaata. Eshi nama yoo dhagaa. Mazii deertanii? Jijjiiraa kaamee ila kidoo ilillii jijjiiraa artanam. Ilillii nama jedhamu kana jijjiiraa Arrayyaan kumaangaa Heydariin illee jijjiiraa. Ilillii kun Ililliin dubartii moo dhiira? Khiyya hindi dan jedha baazar. Khiyya hindi dan ani ililli makana fi Arrayyaan follow naa godhani Abu Mahir illee maal itti godhaami. ilillii kana follow. Aboo an follow waan godhun qabu. Maal goota mee akkam goota shikiyya kana sii kenname Abu Mahir akkam goota mee? Ani moo Eessa geessitaa? wallah yoo kaareen naa bal'atte keessa fiigee jedhee iyya wallah keessa fiigee laal jedhee ittiin taphadha. Saalattan ilillii Rayyaan follow naa godhaa. Hamzaa Daqiiqaa tokko nan dhufa. Daqiiqaa tokko isin follow gochisiisa. Ila gaafiin jalqabaa. Okay. Namni gasimaa dhufeetiin amantii tokko qabat fudhatamoo hubatee dubbisee laalee bitaa mirga isaatii fi akkasuma laalee qabatamoo akkamitti qabataa? Kan lammataa gaafa amantii kana akka carraa tahee gadhiisu yookiin keessaa bahu amantii kana rakkatee jennaa yookiin dhukkubsatee yookiin cinqamee namni waan isarra arrabseef gadhiis keessaa bahamoo maaliif keessaa baha? Kana gaafiin lamman kana. Okay. Galatooma. Baay'ee namatti tola. Gaaffii bu'uura ta'anidha jechuun isaaniiyyuu amantii jechuun dhimma lubbuuti. Dhimma lubbuu irratti immoo ilmi namaa hin qoosu.
dhimma lubbuu irratti warra qoosan keessaa jalqabaan ture nama jalqabaan ture tun waggoota tokko kana keessatti dhimma lubbuu irratti baay'ee ofirratti qoosaan ture namni dhimma amantii irratti qoosu ammoo ofuma irratti qoosaa tokko dhimma lubbuu isaa irratti qoosaa namni amantii tokko qabachuudhaaf dubbisuu qaba ilaaluu qaba qorachuu qaba fakkeenyaaf namni gaafa pirootestaantiitti dhufu gaafa ortodoksiitti dhufu gaafa islaamummaatti dhufu namni dubbisu fakkeenyaaf amma seenaa keessatti illee namoota dubbisanii amantiirraa gara amantiitti darban baay'ee isaanii jiru hundi isaanii adda dureedhaan kan amantii musliimaallee ta'e kan pirootestaantillee ortodoksiillee ta'e adda durummaadhaan kan hojjetaa jiru yookaan immoo kan bakka guddaadhaan barumsa cimaa barateellee kan barsiisaa jiru warra akkasii kanadha garuu isaa warra akkamiitii warra baratee dhufedha jechuudha. Ammoo warri akkuma koo akka ijoollee buragaasaa miiraan dhufee gaafa miirri isaanii tuqame deebi'ee miira sana keessaanii baanaa jechuudha. Because maaliif miiraan dhufne waan ta'eef hin dubbisne isuma dhugaan jedhaa dhugaan dubbadha. Sobu maaliif dubbisnee dhufne tun taane miiraan dhufne waan ta'eef miiraan namni dhufe ammoo miirumaan deebi'eetu kan inni gufatu jechuudha. Gaafa fakkeenyaaf amma jalqaba gaafan gara amantii islaamummaatti dhufan yeroo sana dhugaa dubbachuudhaaf lolamaan ture baay'ee jechuun dhiibbaa guddaan irra ture. Miirumaan tuqame jechuun haarimarraa kan keen dhufe yeroo sana akka nama waa dubbisee waa tokko argeettan dhufe haarimaan an dhufe waan ta'eef gaafa asii ba'ullee haarimaan as keessaa ba'e deebii ammallee nan deebi haariidhumaan ammas achitti haariidhumaan nan deebi dhumarra garuu amma waa hunda keessaa iyyuu beera galanni waaqayyoof haa ta'u waa hunda iyyuu dhiiseedha dhaabbadheedha. Kanaaf maal jechuu barbaadeenii amantiin miiraanis hin qabatamu miiraanis ittiin dhufamu miiraanis keessaan ba'amu jechuudha. Amantii gaafa qabatanii miiraan hin qabatanii gaafa keessaa baanis miiraan keessaan ba'an argatanis dhabanis ani galata waaqayyoo haa ta'u malee jechuun dhugaa dubbachuudhaa fi amantii islaamummaa keessa hoggaan turetti namni naman birriirraa fudhes hin qabu namni birrii na deeggaris hin jiru birriidhaafis hin dhumne ani yeroo sanatti dhugaa dubbachuuf yeroon gara amantii kanaa dhufe nama waa hundumaa qabu ture magaalaa Finfinnee keessatti waan an dhabe tokkoyyuu hin qabu dhugaa dubbachuudhaa fi waliin nyaannee dhugneerraa garuu nama birriirraa fudhesi nama dhagee keessaa sossobee birriirraa fudhesi nama birrii gaafadhesi nama birrii naa kenne dhees hin qabu dhugaadha. Eenyudha kantiiba magaalaa Bishooftuu tokko qofaa anaaf Abdii Daggaasaa guyyaa tokko nu fuudhee sultaan beeka dhagee suufii birrii 35,000 nu biteera dhugaa dubbachuudhaaf. Suufa sana irree fuudhee Itoophiyaadhaan baane dhugaa dubbachuudhaaf. Waanuma nu jaallatuu fi dhaqee nuu bite guyyaa sana booleedhaa dhaqee birrii 35,000 nu bite kana gofachuun wanti horiin natti darbe jedhu kan jiraatu jechuudha guyyaa sanaaf abdiidhaaf nu bite uffata sana illee nu uffanne dhugaa dubbachuudhaaf akka carraa ta'ee sirreeffachuudhaaf mana wanti kaa'ee gaafa intiniin tikkeettiin gaafa guyyaan isa ga'u tun dhaqee wanta sana fudhatiinan biyyaa ba'ee jechuudha. Inna maalichuu barbaadeen Abbu Maahir walumaa galatti namni miiraanis amantii hin qabatu miiraanis amantii keessaan bahu silumaayyuu namni kan inni mi akkas ta'ee dhufee jedhee ammas gaafa buusu immoo akkas ta'ee amma kaleessa fakkeenyaa fi obboleessi keenya maqaa namaa dha'uun barbaadu durumaayyoo ni nan beeka gaafa durumaayyoo citii kana gadi baasu siniin sobdu midhaan min waan baay'inaan jechaa turtaniin irratti amuun viidiyoo waraabinaan jedhee firaankiidhaaf itti bilbillee waan meeqatu naan jechaa turanii firaankiidhaaf natti bilbille guyyaa sana addumanni jirudha maaliif viidiyoo sagalee sana waan baay'eetu jiran keessaan kukkute malee ani garuu maaliif lubbuu namaatti qoosuu waan barbaanneef jireenya isaaf illee gaarii miti waan ta'eef keessaa kukkutee waan baay'een gatee waanuma salphoo wayiidha kanan intinii godhe yeroo sana jechuudha namoonni baay'een soba amoon shamara warra Itoophiyaa jiran duukaa ciisinaan jedhee warra ammoo biyya Arabaa jiran immoo viidiyoo waraabinaan jedheetu achirratti dhugaa kudhuksani guyyaa sana nama 6,000tti mana booliisa keenyaatti maqaa namaa dha'uun barbaadu akka durii sana miti. Achumaan haa ta'u deen guyyaan dhufa deeman dhiisee guyyaan hin dhufee gaafa guyyaan dhufu kun hundi namaayyuu ija isaatiin arge waan ta'ee ammas immoo nama kan biraallee maqaa dha'uun barbaadu icciitiin waan meeqa haa ta'u rakkoon qabu inni hundumtuu hin dhufa hundi isaayyuu hin dhufa garuu isin ga'ee keessan baattaniittu ani yeroo kamiyyuu dhugaa dubbachuudhaaf galatooma. Kanaaf Abbuma yeroo galatti akkasii gaafa biraa qabdaa. Amoo galatoomi wanni ani asirratti jechuu barbaadu hawaasni islaamaa yoo hin gowwooma ta'e jecha tokko hin gowwooma maalitti amana beeyta namni tokko sababa keetii yoo qajeele sababa keetiin namni tokko yoo amantii islaamummaa tana fudhate nama yoo xiqqaate qarshii miliyoona 100 nama baasee kennerra caalaa nama tokko gara islaamummaatti yoo fide waan jedhu yookiin gaala diddiimtuu arabni jaalattu
sadaqatu irra caalaa namni tokko gara islaamummaatti sababa keetiin dhufuut kanatu irra caalaa waan jedhameef kanatti waan amananiif hin gowwooma. Yeroo sanitti namni sun yoo gara islaamummaatti dhufe nama san hin jibbu achi hin qabu akkuma keesseente argiteerta gabaabumatti yoo sii taheellee fudhachuu baatte keesseente argiteerta namni tokko jechaan si tuqu jiraachuu danda'u kan sarrabsu jiraachuu danda'a garuu namni hundi hawaasni islaamaa ofirraa nama dhiibu harruma amantii islaamaa fudhattee masjida ol seentee nama hunda walii hidhattee salaatta masjida keessa ol seentee akkuma nama duraan irra dhalateetti namni si dhiibu hin jiru baluu har'a dhufee islaamummaa qabatee masjidan seeniin hin jedhamu. Kanaafuu islaamummaan bal'oodha hawaasni islaamaallee nama namaaf dhiphatu nama namaaf yaadu osoo rakkoon meeqa argamaa jirtu dhagahamaa jirtu mul'ataa jirtu obseetiin obsaan bira tara jechuudha. Garuu quraanni barbaada abumaa irdiniyaasii kennuu barbaada amoo wanni siin jedhamaa jiru yoo dhageetti sagalee koo amooni qoqooftaa jedhaba amooni birrii dubartii janajjanee dubartiidhaan Dubaayin dhaqee birrii dubartii baay'ee keessaan guuraa ture wanni inni kaleessa dhufeefu dubartii janajjanee birrii guuruu fi ammallee fiizaa namni hojjechiisee fi Dubaayin fide dubartiidha. Dubartii sanis achi gahee ganee jedhani wallahi gaafii an gaafatu deemu gaafatanitti fixa keessaan naa barreessan kinoo keessaan naa barreessan Icayyoo sanillee achi garee amma reef dubbate isa tureef amma dubbate an gaafii sanirra dhaabbadhee gaafatuuf ture ayyee haa deebisu. Galatoomaa gaafii bareedaadha gaafattani ani ijoollee musliimaa keessaa yeroo sana nama hin janajjaneeyyuu yoo jiraate mucaa wayas Dubaay kana jirte yeroo sana jechuun natti dhuftee maa hin sobu'an waliin haasofne jechuun akkuma nama tokkotti waan tokko waliin haasawaa turre. Dhufaatii korratti isinin sobu maa fuula waaqa dura jira an soban jaalladhu birrii 20 na deeggartiitti 200,350 dhufe yeroo sana birrii 20 na deeggartiitti fuula waaqayyo dura kanan jiru jechuudha dhugaa rabbiiti intalli suni intaluma biyya keenya ollaadha jechuun maatii ishee dhalattee musliima dhalattee guddatte garuu ollaadha ollummaa waliin natti dhuftee waliin haasofne achumaan jechuun jira miti namni obbolummaa walitti dhiyaanne inja wal janajjanuu isa wal fuudhaatu hin taane obbolummaa walitti dhiyaanne dhumarra isheetu nattaaree namoonni isheen na duukaa waan isheen deemaa turte yeroo sana jechuun na duukaa baay'eetti bakka jira miti na jajjabeessaa turte asuma Dubaay jirti maqaa ishee kaasuun barbaadu akka waan intalli sun Itoophiyaadhaan afiddeetti kan isaan fudhatan jechuudha akka waan ishiin Itoophiyaadhaan afiddeetti malee ani fuula waaqa dura jira birrii 20 na gargaartee turte jechuudha isheen immoo nan kennaaf amma rakkoon qabdu diraama 400 waan ta'eef nan ergaaf isheen barbaadde illee rakkoon hin jiru. Malee ani nama tokkoyyuu hin nyaanne nama nyaadde illee hin qabu yeroo tokko illee viidiyoo wayii waraabamee ture yeroo sana waan ta'etu ture viidiyoo sana bal'ina yeroo baay'ee biraan dubbadha doorsa wayii irratti geeffamee ture dirqamaan viidiyoo na waraabsanii turan bakka ta'etti waan ta'etu ture ergasii garuu jala sana argachuu hin dandeenye viidiyoo sanaan immoo barbaadaan jira jara sana jarri sun otoo argaman gatii guddaa baasu. Kanaachi malee dhugaa dubbachuuf ani birrii namarraa illee nyaadde hin qabu birriin illee ittiin Itoophiyaadha birrii namaatiin dhufe illee hin qabu dhugaa dubbachuudhaa fi ani hiriyyaa waggaa 4 nan qaba hiriyyaadhuma sana duukaa jirra isheen Protestaantiidha ishuma duukaarra jirra nuyi amma ammayyuu jechuudha inni akkasii Abaazar. Amo wannan si dabalu kabira dhanigeeffadheen jira Muhammad yaa dabarsanii akka ati amantii kana guyyaa sadiillee ta'u maqaa amantii islaamaa kanaan keessa bultee turte argitee turte ummata islaamaa kanallee akkuma durallee beektu garuu wajji ooltee wajji nyaattee argiteerta namni mallaqaan nama bituuf diyaaspooraa biyya alaa jiru haa ta'u akkasuma kan abbaa qabeenyaa biyya keessa jiru haa ta'u sheekolee haa ta'u namni qabee mallaqaan nama bituuf yaalu jira gara islaamummaatti nama fiduuf yaalu jechuudha. Okay, Abu Maher galatooma gaafii bareedaa gaafattanii aniin sobu dhugaa dubbachuudhaa fi namni maallaqaan nama bitu amantii makan keessa waan jiru natti fakkaatu. Garuu wanti badee rakkinni tokko jira rakkinni sun ammoo ijoollee mana madaamee jirantu rakkina qaba. Akkamiin rakkina qabu? Ijoollee gara amantii kanaatti dhufe kan keessaan waachuun jira miti waan tokko jira miti isaas garraamuma natti fakkaata garuu gaafa yaadu garuu garraamuma akka kanaas immoo sirrii na fakkaatu. Isaantu xiqqoo ijoollee amantii jirratti kana duukaa fiiguu bal'isa fiiguu baay'isaa waanuma argan kanatti fixachuu barbaadu malee
amantii sana keessa yookaan gurguddoonni kottu birrii sii kafalla waan akka jedhu tasuma hin jiru jechuudha. Hin agarre ani karaa kun ofirratti hin agarre namni birriidhaan na bitee siin jiru namni birrii siin kaffala amantii kana amantiin bar lubbuudha waan ta'eef innichi musliima ta'uun kiristaana ta'uun pirootestaant ortodoks any religiinii kam namni qabu lubbuu isaa famana malee amantiidhaan miti isinii galee garuu ijoolleen keessa xiqqoo kan sin gorsuu qabdan ijoollee mana madaamii gaafa namni tokko shaadaa qabatu waliin fiigu bakka duukaa reeduu bakka waa baay'eetu jira sasana dubbachuun barbaadu waanuma qaban kana hundatti baddu baafachuu barbaadu waan ta'eef isaan kanaaf gorsa kennaa isaan kanatu xiqqoo rakkina qaba sammuun ijoollee shaadaa qabattellee gara sanatti sammuu ishee bakka jira bitire gara sanatti jalaantinii ta'a jechuudha isaantu rakkina qaba malee sheekni ustaadni rakkina qabu tokko hin jiru jechuudha. Maal ijoo waliin guddanne waliin nyaanne waliin dhugna waan ta'eef akkasii siin jedha. Galatoomi ani gara kiyya gaafii fitadheen jira faaxoochiin dhageettaniirtanii warri mana madaam yookiin ijoolleen biyya ambaa jirtan keessattuu shamarran dhageettanii jirtanii garaan keessan nama hunda wajjin akka isin bulluqu garaan isin bulluqee waan harkaa qabdan nama jalaan fiidanii akka nama sappoortii gootan nama sappoorti nama hunda sappoorti gochuun kun sirrii miti waan jedhamuun dubbataa ture kun ammoo ilaalcha nu laalluun illee dubbii dhugaati dubbiin inni jedhee galatooma. Itti aansuudhaan asumaanii Arrayyaaniinis kumaan gayaati warra asirra jiru hundayyuu fooloo godha ilillii qaqqabamee gizee tokko dhiifama guddaa wajjin ilillii nama jedhamu kana wamaaf isiniin jedhe ilillii nama jedhamu kana fooloo naa godhaani ilillii nama jedhu kana fooloo godhaani Arrayyaaniin illee kumaan gaya. Ilillii kana qabadhaamee gizee tokko hireen ambaa jallattellee isinii haa qajeeltu ta ambaa jallattellee isinii haa qajeeltu fooloon keessan rabbi irraa isinii haa deebu ilillii kana naa qabadhaamee gizee tokko qabadhaa kabaarakallaahu fiikum ila wallaahi nama dunyaa sirra barbaaduu miti nama yoo ati barbaadde masgida si ijaaru nama yoo ati barbaadde nama si yaalu nama immoo dunyaa ofiitiin ammallee haafiza qur'aanaati 100 200 500 akkas erguudha nama halkan takkatti miliyoona 3 kenneedha nama halkan takka miliyoona hedduu kenneedha gadi qabiiti fooloo godhiini wanni isaan sirra barbaadan fooloo qofa biyya Ameerikaa jiranii wama takka sirra barbaadanii ahlul khayriidha nama guddaadha ilillii nama jedhu kana nama dhiiraati dubartiillee seeyinaati gadi qabaa fooloo godhaani waan guddaa irra hojjetaa jiranii mu'azzintoota biyya keenyaa nama sagalee bareedu mu'azzina biyya keenya dafa kumaan gaa mu'azzina akkasuma haafizal qur'aaniin namoota akkasiisan sappoorti godhuudhaan 60 100 300 waan akkasiisan irra dalagaa jira waan ta'eef nama biyya guddate jiru nama dhiiraati nama argitee nama diinii illee jajjabeessanidha Arrayyaaniin kumaan ga'u gaatanii ilillii kumaan naagaa baarakallahu fiikum wallahi nama yaani isinuu yoo wal barattan isinuu sappoorti godhuu nama danda'uudha gadi qabaa fooloo godhaa ilillii akkaan Diiniyaas maqaan isaa gaqqabaa ilillii fooloo godhaa Diiniyaas Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii qaba jettee turtee gaafadhu. Maal jettani Ustaaz Abazar? Amuu irraa gaafii qabaa jettanii turtani kolomtiidha. Ililli fooloo godhaani Arrayyaan. Eenyurraa? Ammoo waan gaafattan qabdanni. Lakki anooma gaafii hin qabu anooma. Anoo gaafii hin qabu galatooma. Waan dhaamattanoo qabdanii? Waan dhaamadhu yoo jiraate musliimarraa waa hafarsuun waaqee kunis gaarii miti giddu galeessumatti ilaaluutu gaariidha. Waan biraa waan hin jedhu hin qabani xumure kanuma. Sultaan Alkhayri hoo waan jedhu waan dhaamatu yoo qabaatu. Eeshi Khiyaar Ustaaz Khiyaar ililli qaqqabaa fooloo godhaa ililli Arrayyaaniin kumaan geettan. Ustaaz Khiyaar 100 galeera jechaa jira namni dandeessan keekii muraa fi sappoortii godhaa asumarratti 100 galeera maashaallah jennaani. Ustaaz Khiyaar waan jettan dubbadha. Ani maal jedhare Ustaaz ani kanarratti waan waalle jechuun barbaadu. Waa'ee nama asoo barbaadu. Waan dhaabattanoo waan dhaabattan. Inshallah. Wanni dhaamadhu yoo jiraate hawaasa bal'aa hawaasa musliimaatiif. Amantiin keenya amantii guutamaadha. Abbaan fedhe amantii islaamaatti dhufe lubbuu fi ibidda jalaa bitaa.
hir'ina hin qabnu nuti akkanattuu miliyoona hedduudha waan ta'eef miliyoona 5 maali yoonii fi amantii islaamaatti namni tokko ka dhufu tahe lubbuu fi ibidda jahannam jalaa bite maasha Allah yoonii fi ka rakkatu ta'e ni qarqaarraan yoo dhukkubsate ni yaallaan garuu amantiin islaamaa amantii ittiin durooman osoo hin taane amantii daandii ibidda jala jaannata ittiin seenanii yeroo hedduu amantii islaamaa laaqu jira namni hedduun keessattuu namni guyyaa keessa gara amantii islaamaatti dhufe dogongoroota hedduu osoonii fi waan baranne beekaadha jedhanii imaama godhanii waa beekanii lallabsiisan kun ijoollee gara amantii islaamaa dhufan osoo hin taane nu bira jira du'aatota bira jira ijoollee kana maalummaa islaamummaa barsiisuu qaban islaamummaan maali yoo jedhan hin beektamma kennayyuu shari'aa islaamaa keessatti amoo fi kennayyuu shabaabni kennaa tokkoma yoo inni hin danda'ama hin beeku harkaan islaamaa maal akka ta'e hin beeku islaamummaan maali yoo jedhaniin nama hin beeynetu asirra ol bahee maqaa alimaallee nyaachuu jira maqaa diinillee balleessuu jira kuni ammoo akka tuffatamnullee nu godhu jira keessattuu nama maqaa amantiitiin deemnu akka tuffatamnu akka namni nu arrabsus nu taasisuu jira kanaaf wanni an jedhu mucaan kunillee amma wanni dhufeef yookiin amantii islaamaatti deebi'uu barbaadan fakkaata yoo deebite amma shahaadaa si qabsiisna alaa balandaa jireenya kee dalagattee jiraatta yookiin ammoo amantii namaa amantii kiristaanaa amantii islaamaa ani intani asuma aidari duukaa natti gaddira isaa dhiifamaa dhufe malee laala an kana booda akkani mukaanitti dhaabadheen jira habibi yesuusirra rakkoon qabu dhiisi jechuun yesuusitti illee waa amante sun islaamuma waaqessaa jirta nuuf tokkuma yesuusis nuuf ergamaa rabbiiti nama jaallannu waaqessiin itis okee kun rakkoon qabu nuti kan hin barbaanne nama gadhaabbannaan qabne xawalwaalleen feenu nuti si galee xawalwaalleen feenu malee kiristaana waliin jiraachuu jirra ollaa waliin barachuu jirra nama waliin baradhe saayibban hedduu qabaa maana jechuun haa ta'u amantii abbaa amantiiti garuu isaan illee akka kabajanii wallaahi saayibban hedduu qabaan ijoollee kiristaanaa xawalwaalleen amantii walitti dirtee keessaan bu'aa argachuu barbaaddu nagadattee keessaan duroomuu barbaaddu garuu bakka kamittuu bakka hin qabdu itti sokkee kana fudhadhu nuti amantii islaamaa kalee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam zariin isaanii hundi kaafira qureeshi hundi isii muka gabbarti taabota gabbarti diina kiyya jedhanii rasuulli rabbi ufitti qabanii islaamsisuudhaaf amantii fudhachiisuudhaaf barsiisuudhaaf yaalaa turan malee arrabsanii jiranii namni takka amma booda amantii biraa arrabse taanaan xawalwaalli beeyna amantii islaamaa bakka bu'u bas bakka dubbiin jiru kanuma amma boodatti akka nutti hin deebine isin jechuu barbaada kana baay'ee waan biraa haasoo hin barbaadu nuti rakkataa hin qarqaarra waa'ee dhimma abdii ergaa isaatii wal qabsiisee abdii ka qarqaarreef nuti hin binne mucaa kana birriin hin binne nuti namooma isaatiif isa qarqaarre si galeemi dhukkubsate bakka osoo islaamallee ta'e osoo nama amantii biraa dhufuullee dhabu tahee nama rakkate kamiyyuu nuti bira dhaabbanna hin qarqaarra si achittillee walaakin ammoo maqaa rakkinnaatiin beekneeti malee islaamummaa qabate maalii qabate minaamin jedhe diina qaba ka jedhu sun kuni hin fudhatamu kun kijiba kun diina qaba maalii qaba waan ollaadii kana gubbatti arge keessa abdiin kun diina qaba maaliin kun diina qaba eenyu diinni isaa kiristaanni diina ati yoo waan feete amante maaliif maa amante jedhee namni si tuqu jira wallaahi billaahi namni si tuqu tokko hin jiru osoo mana keessa waliin galte kiristaanni muslima ta'ee ka si tuqu zabana durii malee hin jiru amma namni mirgaaf dirqama ofii baratee jira feetu amani feetu kafari bakka walaakin ammoo dhugaa jirtu baradhu amantiin islaamaa ati keessaa baateef hin guddattu ati keessaa bahuu baatteef hin xiqqaattu bakka kana boodatti nama giddiin amantii islaamaatti illee fudhadhu sheeka ta'i karaa irra bahi hidaa'aa godhi jinnii ta'i minaamin hin dhageenyu kana booda walitti himnaa jechuudha kanaaf isin dheerachuun barbaadu salaamu alaikum warahmatullah miira naasee Oolmaa gaarii isin haa ta'uu isin martuu ustaas Kiyaar illee koongiraa isiniin jenna baga gammaddanii baga 100 geettanii asumaan aamsa kiyya dabarfadhaa miliyoona isiniin mala nama da'awaa godhuu nama diiniitii ulfaadhaa galatooma inshaallahu jalatooma isiniin jechuun barbaada itti aansuudhaani akkasuma warroonni asirra jirtan jaalatamtootaa fi kabajamtoota kenna gize tokko dhaamuwatis hafuura baafadhu gabbu'iti
Gizee tokko wannaan isiniin jechuun barbaadu akka nama tokkootitti akka Abuu Zarriititti.